Akkamittuu jettaan as keessattiin si fuudha. Akkam jettaan yaggalchii wadii Biyyatti galchii baale aruuza Muktaariif waan eegattanii amma biyyatti galchi jettani. Akkasii fardarra kaanii akkami godhaniif aruuza akkam godhaniif la aalii isaa keessatti jechuudha. Aalii isaa fi isii keessatti. Inni ichi dhaqeeti ichii fuudhee bara. Ammallee waliin dhaqxan. Ichi dhaqee ichii fuudhee bara. Ammallee waliin Nu lamaan as jirra ammoo Itoophiyaa taati jennee egguu ichi dhaqne. Dhaqxan kaabdata akkam taatee hoo? Inni wallahi kalaas afuriin fuudha. Kalaas wallahi fuudha afur afur kalaas fuudha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Daawwattootaa fi hordoftoota kabajamtoota keenya akkamii nagaa fayyaa maaliin nuu jirtan kun ogaarra biraankii ajaa'ibaa isinii qabannee dhiyaanne naaf kaamilaani. Biraankiin sun gaa maali mee Aminaa? Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtootaaf jaallatamtoota hordoftoota keenya akkam nagaa fayyaa keessanii jirtanii jireenya qabna alhamdulillah. Ammas bakka jirtaniif nageenyi rabbii guddaa isin waliin haa jiraatu jecha. Egaa piraankii abdataa irratti dalagu deemna. Piraankii wanni dalagu deemnu maali jechuun keessa hin oolu. Egaa amma dura namni hedduun aruuza keenya eegu jirtanii waamma sana irraa irratti dalagu deemna. Aruuza asitti akka siin goonee biyyatti siif haa godhu malee abdataa yoo asitti aruuza godhattanii tan si galuuf amma jetteeti. Har'a walitti hin Na gorsite jechuudha isa biratti. Walitti hin turu deema gaa maal jaa dhiironni lolamu. Akkamii akka inni jiru laalu yaa nagaa. Ani gorsaa numaa fudhadha dhugaa jette tamam. Jaan isiini akkuma nama nama gorsu jiru kanatti yoo inni dhufe addan kun haasa'u jira waan haasa'u keenya itti fufna jenneetum ittuma hoo. Cal jalaa hin dubbannu nuti. Yoo inni nu gaafate cal jalaa jenneetuma Cal jenneetuma haasaa keenya itti fufna itti fufna. Dhugaa keetii mucaa kana duraanillee shakkutti jira nama nu jeeti itti guggura. Ilkaan gubbaa dhaabbatee haa ajaa'ibu manni maal haasa'a nama haasa'u jiranii jee waan inni jiru gaa walumaan laalla daawwattootaa fi hordoftoota keenyaa. Yoo asitti matalan an dhiisee deemes takkiin inni dhiisee yoo asitti dhiisee deeme inni asitti ni fuudha. Yoo asitti na dhiisee deemes biyya biraa yoo deeme gana waliin agarru akkasitti irratti dalagu deemna. Akkas jennee jechuudha jennee irratti dalagu deemna. Mush akkasii dubbiin dhugaan akkasii miti. Biraan irratti dalagu deemna abdataa waan jookaa walumaan kan daawwannu ta'a. Bilqiisaan kan. Ana immoo gaata jala oogistuu abdataan siin na dira jeellee na kabalu gaa daawwattoota. Bultiin kabalu. Facaasuu deemtu nagaaf hin deemtu jee ganatumus. Sin kabalu. Amma ijoolleen ammaa namaan kabajnu gaa rabbiin qaba jechuudha. Rabbi kabajaa namarraa hin fuudhiniiti. Akkas inshaallah hanga viidiyoo kana xumuraatti nu faana tura. Kara tokkoon deemin asuma nu eegaa jenna. Kaameeraa keenya dho'effanneeti walitti deebina jechuudha. Yoo irra yoo Yoo jee kana qophoonee wal mammari'annee afaan mimmi'eeffannee deema godhannee eeggachuu jirra. Hogguu inni keessa akka wanni jee haasawa keenya itti fufnee jalumaa hun dubbannu waan fedhallee haasofnu. Sa kaameeraa keenya dho'ifanneeti yoo dafee inni dhufuu baate daqiiqaan dheerate keessaa burreeti bakkuma inni dhufu qofa isinitti gadhiifna dhufaana tura. Dho'ifannee jirra akkuma agartan. Arra abdataa egaa daawwattoota Ana asin taasaan. Ee taa'e achumaan taa'e. Yookiin xiqqoollee narraa qaanfataa beekti yookiin si kakkabalaati. Akkas hin kakkaballaan asiin sirraa ta'a. Yoo gaachi dabree rakkuma san taa'uu baate malee. Hin taa'u asii bakka xiqqoo. Bakkuma xiqqoo sanan naa hojii yoo taa'e malee. Yoo gaasiin taa'uu dide. Rabbi haa fidu gwa. Rabbi dafee haa fidu. Inni dhufaayyee hulaa balaa. Ah, bana ulaan biraa jirti. Hindi. Eeyyoo. Nagaa. Eeyyoo. Kanaafuu akkasii Salaamu siin alaikum. jee. Waalaikum salaam warahmatullahi. Ta'i. Akkasiiti. An siimeetiin jira gatan. Ayyee. Kana duraaniin siime. Duraanuu Abada akka biyyuma tana keessattuu aruuza numan godhatinu. Leesh godhattaa biyya tana keessa eenyuun si beeka eenyuun wanni biyya tee keessatti nama haadha abbaa beeku hundi firri kee aaliin kee guutuun achitti aruuza godhattee fardaan dabaalamtee biyya akkasii magariisa san Eeyyoo, achitti keessa dabarsine. deemtee makiinaadhaan aaliin tee dhuftee gammaddee akkami si godhan aruuza maaltu biyya namaa keessa si goosisa aruuza biyya tee keessa godhadhan si Dhugaa keeti wallahi aalii ishee takkaan tana wajjin gammadu. Abadan aaliin tee sii gammaddee intala baluu keenyaa siin jaanii biyya intalaa baluu si beekan ka aaliin tee sii gammaddu ka firri kee ka hiriyoonni kee takka kan hafne Eenyu dubraa kana biyyatti dardaraan godhachuu deema? dhiichisani mee as eenyu sii dhiichisa? Maal kaamera? Maal? Namni isaa dhiichisu tokko illee hin jiru. Biyyi biyya namaati dhiichisuu eenyu nama. Intalaa baluuti heerumee bari intalaa baluu kaste maqaan keetu har'a eessaa eessa biyya teetitti. Eenyuutu aruuza biyyatti Jaarsi godhachuu muka deema? sin beekne si yaa'onni jiru sin madaalinii. Eenyu si dhagayaa? Aywa. Maal? Eenyu biyyatti aruuza godhachuu deema? Kaamilaa godhata kaanyu godhata. Hin godhattu biyya tanatti Amala. biyyaan akkaan si himetti. Si Leesh? hime an. Leesh? Ani gorsa kiyya. Leesh? Abadan biyyuma tana keessatti aruuza nu hin Maal qaba biitti sun? Galli biyya Godhatu teeti. warri dhiisee. Maal qaba biitti Aruusni sun? biyya teeti. Eh? Eenyu nama jira aruusa? Akkam eenyu si wajji gara? Hai nama namarraa Nama fuudhan hin beektu lafa as. fuudhan nama. Nama hin beektu? Nama hin beektu. Filma Ni akkamiin beeka. Tanaan dhufte? dhufte ati fi Intala kan nutti dhabe. ati fi usumee ati fi tanaan dhufte abdata. Filma akkamiin dhufte Hin jiru narra ka isin? biyya namaa keessa aruuza namaa godhuun biyya Akkam biyya galiiti. namaa- nama Ammallee meeqaatu as kunoo keessatti inni jiraadhuuti biyya keeti galiiti haadha abbaa keetirraa akka si fuudhu. Tamaam aalii teetirraa akkasitti ni beeyta akkasitti waan aadaa teenyaa saniin si haa fuudha biyya namaa aadaa tamtuu jira. Aadaa teenyaan akkasii si baasanii foddarra si kaayanii akkami si galchan. Wallahi dhugaa jette. Yoo aruuzaa biyya namaatti eenyu taa guyyaa arra yoo heerumte boru bar deemtee dalagare biyya teetu baatii 2 baatii 3 ta'e isaa bar. Maal jechuudha bilqisa? Aruuza taayinsaa mana keessatti waa meeqa si Ee. godhanii Bakka kan seenu. Hay, si qalanii si nyaachisanii si obaasanii kam talawwannitti si mallaa bortokaana kana gassi baasan asitti hoo si heerume nama heerumee hin fakkaattu barate. Heerummaa. Haadha ilmaan meeqaaf fakkaattaa bara. Sah. Wallahi dhugaa jette. Amma maal jechuudha haasofni keessan? Dalagaa nama baatanii dhaqanii achitti Haasofni maal haa dhugaa kiyya kaan. Biyyatti amma aruusa taaka jettee Biyya galtee maal? ani meefa haamilaan siima Maal? bireetti. Wallahi dhugaa isiiti. Waliin nu jiru deemti moo maal? Naafi wali si- Wala dhugaa si sii jetti dhugaa atis. ni- Wallahi dhugaa isiiti. Maal Amantii wallahi biyyaa dhugaa isiiti isiiti? biyyaa namaa wal laba. Haqa mooru haqaa miti. Asitti mana hin goonu haarota. Ati amma Ani asi gaarii jijjiira kan Hin godhu. jijjiirtu haa akkanumatti jijjiiruun hin jiru ammoo bilqiisa maal Ay, jechuudha bilqiisa dirqama maal? Dhugaa wanni kanaa dhuga akkami biyya tana aruusa godhatte biyya tanatti eenyu isii beeka. Atu biyya tana keessa jiraachuu hin jirtu amma. Haa jira Akka nama biyyi tun badduutti. biyyattiin heerumee akkasii aruusa godhadhee waa meeqa godhadhee dhufe. Nuti biyya tana waliin dhufne. Kalaas haa ati dhuftee michi godhattee mi? Nama ichitti hin ergin kaa yaani asuma jiranii asumatti namni aruusa godhatee akkasitti ichi gala malee. Haadha abbaan sichi gammadanii akkasi dabaalanii fardaan waa meeqaan baasan. Ush biyya namaa keessa teessanii isin lachuutu akkasi aruuza teessanii. Hin teenyu kaa nu lachuutu. Hin gallu. Aadaa biyya teenyaa hunda Dubbii tanaa dhaaba Tuni kaa. biitti tuni maal qabdi? Sakka meeqana taasitti Dubbii tanaa dhaaba aruusni asitti malee ta'u kaa. Wallaahi biyyatti hin galu. Aruusa biyyatti hin galu. Eenyu maqaa kiyya malee Biyyatti hin galu kaa aruusa an biyyatti hin galu. Hai. Biyyatti maal maaltu na gorsaa biyyatti an. Eenyu jiru saruusa galu. Asitti hin galu. Yoo galees eegas booda yoo ichi goone malee. La dura achi goonee. Ichi goone ammas. Achi as deebinee lammata si goonee. Maal sira qaraate moo Inni maal? nama dhufee sammuu si hin qabatin inni hansiime. Maal irra Sammuu jira? isaa sammuu na taphate bara kan raajuu malee silaa Anaa sammuu si taphate kaama. Anaa sammuu si taphate. Eh. Bilqisa maal irra qaraate? Dhugee akkamittuu jettaan as keessattiin si fuudha akkami jettaan biyya galchi aadaan as hime. Eh, ka bara akkasiin lafaa ta fuudha san gartee miti kan intala warra hin qabne godheetii bara akkanumatti fuudhee naan galuu deema silaa. Anaa ati waliin taate kaama. Waltaan hoo kanas dhiise kaa duraanuu si na shawwatu jira. Dubbii maal? Hanqaa irraa taphachuu jirte na shawwatu jirte daatii gowwaa na seete nama namni waa naaf hin himu hin jiru miti. Bilqisa maal dubbiin akkanaa dubbii akkamiin deemta irra? An dubbii akkamii dhugaan hime waan jiraatiin hime waan hin jirren himne biyya namaa keessatti eenyu isi beeka eenyu isi wanni. Mee fira kamii bira jiraa isii wanti jaa aalisii keessa galte aalisii keessatti akka xiqqaa guddaan isaanii aruuza isii arku akkasi godhatte. Biyya namaa Marii keessa malee faayidaa gal qabu. marii malee heerumte marii malee galtii jira habiibi kana gootan. Siin addeeti. Gorsoo irraa fudhatte dubbii isaan dhagahin. Akkanuma kunoo sammuu namarraa qaba. Waan jirre wanti nama godhu. Akka nama ani itti kijibu jiruut maal gootan sa'a irra? Nama badaa na godhu jirtanii isin. Maa nama bada biyya galchii godhii Biyyatti galchii baali aruuza Mukhtaariif waan eegattanii amma biyyatti galchi jettani. Akkasi fardarra kaanii akkami godhaniif aruuza akkam godhaniif la aalii isaa keessatti jechuu aalii isaa fi isii keessatti. Inni ichi dhaqeeti ichi fuudhee bara. Ammallee waliin dhaqxan. Ichi dhaqee ichi fuudhee bara. Ammallee waliin Nu lamaan as jirra ammoo Itoophiyaa taati jennee egguu ichi dhaqne. Dhaqxan kaabdata akkam taatee hoo? Inni yaani Hin dhaytu kam taata hayya hin dhaytu kam taata. Eessa? Hin dhaytu asumatti. Asitti aruuza goona kan. Aruuza goona Biyyatti hoo? ammas taati jettee biyyatti dubartite. Waanuma Biyyan asitti beeku haa an biyyan beeku. Nan taphatu jirta Biyyan waanuma beeku haa an aruuza biyyan beeku. Beekinka? An aruuza biyya tanaatiin jira. Aruuza biyya tanaatiin jira. Aruuza aadaa keenyaa barta adda kan jiru wanni kana. Taanka aruuza asitti godhadheetiin aadaa an beekutti aruuza asitti godhadheetiin eegas booda gubiyyatti gale. Haa, aadaa Yamanii naa godhatta isaa. Tamaam. Akkasii godhata. Aadaa Yamanii miti. Aadaa isaanii. Aadaan Oromoo asitti godhattu aadaa akka biyyaatti miti. Aadaa Yamanii malee maaliif beektaa? Aadaa Yamaniiti miti. Saayibban kee hundi Yamaniidha. Asi dhalattee isaan wajji guddatti maaliif Aadaa beektaa? Yamaniiti miti. Oromoon asitti aadaa Yamanii godhatti. Aadaa Oromoo utuu eessatti agarte duuba? Oromoon asitti akkuma aadaa isaaniitti aadaa jiranii asitti godhatu jira. Dura aadaa jiranii godhatu jiran. Aadaan Oromoo ta biyyaatti fi taasii eessa walitti? Abdataa Wanti sirraa nuti kaasii godhadheetiin eegas booda Bilqiisa biyyatti. akkana siin jee maa akkana siin jee. Wallaa bilqiisa waliin nu duru deemu. Bilqiisa waan kan keessaa bahe kan. Keessaa bahe ati Maafi keessaa bahe waan hin jirre filima irra dalagaa. Wayi taataaf moo waa taataaf? Okkoo akkana jettu. Filima waan bira dalagaa. Jeelatii qaali jeelatii lubbuu. Kun ijoolleedha. Nama guddaadha. Anaaf isin wal mareennee walirraa Hin jiru fixannee. wanni kana waan hin jirretti dhiibuun hin jirtu Laal. siimiyaan. Bilqis. Hin jiru. Wallaahi waan akkanaa sirraa hin tolu. Wallaahi sirraa hin tolu. Arga narraa toleetiin haasa'ee. Sirraa hin tolu. Narraa toleetiin Wallaahi haasa'ee. dhugaan si himu jira. Dubbii tana tuttuqin. Namni tokko dubbachuu hin danda'u dubbii tana. Dubbii tana anaaf isiitu irraa dubbata. Aruusa si godhadhu malee. Eessa godhannaa eessatti tolfa hin godhannu anaaf isiitu irraa Isiinuu dubbata. ni beekti. Isiinuu ni Namni beekti. sadaffaan jidduu hin seenu. Namni sadaffaan jidduu hin seenu. Asitti aruusa yoo feene asitti godhanna yoo feene biyyatti godhanna aruusa. Asii malee hin godhatu. Isiin hin godhatu. Laakiin anaaf isiitu wal mari'ata malee ati keessaa bahi. Asii malee hin godhattu. Aruusa asii malee hin godhattu. Anaaf asiitu hojii taa'ee haasawa. Asii malee hin godhattu. Fuudhi ta biraa godhadhu wajjin asitti aruusa. Fuudhi ta biraa niin fuudha. Fuudhi. Eenyu naan dide? Fuudhi kaman. Kalaas kaa. Fuudhi godhadhu. Namni hojii taa'ee wal Wanni mari'ata duraanuu malee. siin jiru ta biraa fuudha qaba laa. Irraa qabdu duraanuu lakka. Irraa qabdu. Xullub jee keessaa ol baatu. Duraan. Baaroo dhiqee fi bara. Kaameraa. Silaa kasi jaalatu ta'e waliin achi waliin dhayna siin jaalata. Niin fuudha kaa jee duruu si eegale hunaan galumaanu. Bilqiisaan waan biraatiin deemtu Duruu wallaahi. si eegale. Wallaahi bilqiisaan waan biraatiin deemtu. Siime. Laal waan akkanaa kun anaaf isiitu irraa wal mari'ata malee namni sadaffaan jidduu seenuu hin danda'u. Ayyanni seene Wallaahi gaafa seenuu waan hin danda'u. dhugaatiin jira waan Wallaahi dhugaatiin laa. Bilqiisa keessa jirtu yaada keessa jira aruusa ittiin godhadhu. Alas aruusa ittiin godhannu booda hojjaa sana anaaf yaatti. Booda maal hojii ulee nama sissaatu. Aruusa biyya godhachuu feetaami? Ulee nama sissaatu. Biyya feetaati? Kalaas anaaf yaatti hojjaa sana booda. Tamam ati ulee nama sissaatu akka aruusa Bilqiisa si bira jiraami? Booda hojjaa sana. Bilqiisa irratti haasa'e kan isin qaba. Laata. Ni sodaatte bilqiisa Namni irratti sadaffaan jidduu seenuu hin danda'u. Ayyo sadaffaan Namni sadaffaan jidduu jiru wayyaa kiyya jijjiire bilqiisaan jiraachuu baattu sana aruusa sittiin godhamu. Kalaas hojjaa sana. Wal mari'anna Maal kalaas. haasa'e irratti ilmi nama Wal mari'anna kanarratti. Ulee nama siisuu isaa oolu. Kalaas wal mari'anna kanarraa eessa. Marii wayitu jirtu fixee Illa kuma. mariin ni jirti. Akkamitti hin jirre? Wanni haasa'e. Seeraan waan takka seeraan goona malee akkamitti. Ammaa biyyattuu siin godhu siin jiru kophaa akkam si godha. Kana dura maaliif naan himin? Abdataa. Kana dura aruusa biyyattiin godhachuu Maal malee. godhaatiin amma dura silaa Dubbii isin takkiitiin naas jidduutti naaf. Akkam? Ganaa natti hin dubbatin. Wallaahi hafta gaa. Hai dirqii. Wallaahi dirqiin. Eessitu Wallaahi dirqiin. Awwaa jaartii teeti moo ulee nama. Dirqiini. Leesh. Akkanumatti ogguu bilqiisaan dhufte jijjiiruu. An fuudhi Baruu siin jedhee. sugguta biraa dhufte. Tafeete fuudhi siin jedhee. Baruu sugguta biraa dhufte biyya alaatti asii godhu siin jette. Biyya alaatti fadha jetta. As tafeete fuudhi siin jedhee siin jedhee fuudhi kakkala sana dhiisi. Maatu siin dubbii tanarraa Yoo si jijjiire. hojii haasawaa wal mari'annaa siin jedhemi. Ati fuudhuu ni feetaa biyya biraa Bilqiisaan niin fuudhe. Ati jaartii Afuun niin fuudha. Kalas amma Takkaa fuudhi. miti. Mush ana an keessa hin jiru qaba biraa. Laakiin dubbii bilqiisa jala deemtee amma biyyatti na galchuu deemta kanaatu hedduu an aarsu jira. Keessaa qaba. Aadde fuudhuu hunoolaan. Bara asii balee. Keessaa Dullachi waan garaa qabu dullachi waan garaa qabu qofaa egaa. Aadde. Waan fe. Kan dubbii tana garaa hin qabaami. Aadi. Silaa Dhiira, amma isin ani ilma dhiiraa jettan haya jala. jettan silaa odoo wanni taate hayaadhaati kaamilaa. Ilma dhiiraati rabbi afur naa hayyame afur ni fuudha. Afur fuuta. An bara an Rabbi bara dura ajajee bara kana. Afur. Rabbi dura hayyame. Isin dura dhaabbadha. Abadan nuti hin feenu nuti nu malee isin feenu. Aywa. Isi laakiin isi anaaf isin haasawni Amma keenya dubbii booda. sirra gabaabsa jira laata. Haasawni keenya anaaf ati booda. Beekee bara. Wallahi booda. Amma dubbii gabaabsuu siin jedhe. Kalaas dubbii Asii gabaabsa. fuudhuu ni feeta. Kalaas. Fuudhi tafee. Biyya galla yoo Biyyatti taate. galla. Tamam. Tamam biyya galla. Yoo biyyatti kan galu Tamam asitti biyya galla. fuudhatti. Bilqisaa kuttu. Anaaf Anaaf atteenyee akkasitti Wacii haasawa xiqqeessine namni sun dhugitu jira. Haasawa xiqqeessine bilqisummaa naannoo dura deema. Tamam waan saalaan akka fata ni fuudha asitti illee. Ayyo kophaa asii ni godhu aadde. Kophaa maaliin kana sa nama guddaadha isiin. Bilqisaa ayee maa jettan Maaliin bilqisaa godha? deemtu. Ati Siime bilqisaa akka xiqqeessin ayyamsiisin antaniin siime tan. Huno. Anqaan kafala jee ati fuudhuun dadhabe. Halas. Hanqaana irraa kafalessi. Qaama sirraan sirraan Qaama irraa kafalessi. Tafeete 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 fuudhuu mirga guutuu qabda. Namni si Fuudha alee. kiyyaas ati naan himtu. Kalaas. Tamam. Laakiin anaaf ati waan irra wal mari'annee jira waan irra wal kaanee jira ammoo daqiiquma takka keessatti waan kan hunda hojii qopheessine daqiiquma takka Bilqiis dhuftee keessatti lallaayite. Bilqiis wallaahi kana keessaa bahe. Wallaahi kana keessaa bahe. Dubbii tana keessaa bahe. Asiime akkam Wallaahi dubbii tana keessaa bahe. Farda gubbaa kan akkas goggodhatti addeeti akkas Farda gubbaa fardi asiis ni jira bara. Fardi asiis ni jira bara. Fardi asiis ni jira. Ni horsiisa. Baadiyyaan ni Mee jirti. bikki ati baadiyyaa Baadiyyaan oofanii feetiin qilleensatti fudhatanii wanti jira. Aruusa baadiyyaa feetiin. Biyyaa mee aannan biyyaa aslii mee wanni Laa wallaahi ati waan biraa haasa'u jirtu. Waan biraa lallaadhu jirtu. Ati kan moroo kana irraa goota maal laala? Wallaahi baadiyyaa feetaame baadiyyaan asuu ni jirti. Fardinis as ni jira. An baadiyyaa Waan wayii hundi kanaa waan warra fedha waan malee. biitti ta'e ni jirti baadiyyaa asiitis ni jirti. Haa warra keenya warra bakka warra keessa dhaabbatan. Akkasi. Halas haa eegalu dubbii bilqiis jala deemte. Halas bilqiis si dhiisee Akkam naa dhiista? bakka feete geeffadhu. Bilqiis Biyyatti biyyatti galfadhu. Anaaf fuudha. Fuudhi haa. Dubbii tee jala deemteemi. Amma kanaas si aarte amma. Dubbii tee jala deemu jirteemi. Maali dubbii akkanaa? Fuudhi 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 ka feete kan haa akkas taanaan. Kootaaf jala. Yaa waan laayitanii. Abdataa mee mooti wallaahi mooti si garsiisaa mee mooti dura Wallaahi dura gartaa. wallaahi dubbii keessan shakkutti hin jiru. Maali? Gartaa dura si Wallaahi maali? gartaa gartaa. La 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 gartaa la la. Wallaahi La shakkeetti hin la jiru. la la chila. Harka wallaahi shakkeetti hin jiru. La maal Kan biraa kitaaba hojjetan. Jinni kan biraa. Bas wallaahi eegas booda akkaan jedhe jarri kun aruusa Muktaar akkaniiti akkan jedhu jira immoo maali? Wallaahi haas dhaamsa dhaamsa. Namni agarte. Hin agarre bas ni shakke. Ni shakkite. Si ogisnee milaamitti Ay, lolee lolee godhacha. Eebi wallahi. Eebidha wallahi. Ati akkanumatti sammuu si jijjiirta. Ajaa'ibee waan. Jijjiira gaafa na faamila agartee. Wallaahi ajaa'ibee. Akkanaan godhe laa sila akkasin namoonni jaani garagalchee sila. Atis hayaa numa jetta as. Eegaa piraank si godhuufi. As deema as deema hayaa numa jetta. Eegaa piraank si godhuufi. Biraankii ajaa'ibaa si goone. Wallahi piraank ajaa'ibsa. Wallahi sirra dalayde wallahi. Wallahi loltee loltee. Maal nama dalagda? Wallahi sirra dalayde. Wallahi ajaa'ibsa. Maalin jedhe? Haa nu lallabtee afaan nu Eegasuma goste. kaate eegasuma Haasawuma kee akkas kaan. Loltee afaan nu Haasawuma goste. kee akkas kaan. La haasawa keetti miti haasawa. Eegasuma kee dhaabdataan eegee wanti janga duraa larraa dhugaadha hoomachi afaan hin beeti. Wallaahi. Akka gaala wanni ta'etti bak ta'ee eegas booda xiqqoo wanni ta'e uummanni kun nagayaa miti na iyyisiisan. Sa. Akka feete fuudhi Amma malee. biraan kan hin goone irra haasa. Akka fedhatti haa fuudhu. Aruusa bakka feete godhatta. Akka feete godhatta. Fudhatta gosa nuti fudhatta. Agartee. Ay wallahi amma yaa Taa'ee maana. Ay afur fuudha. Ati biyyatti kan jenne nan kaa. Ay dhaabbadhu kabajaa sabdata. Afurii afurii Wallahi jedhaan keessaa qaba. Afur hin fuudhu. Siime mallee. Afur hin fuudhu. Ammoo ati. Ammaan na keessa Siime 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 mallee tum tum. Ati haa. Laa laa tumi sin jetti ammas ergiti. Tumi sin jetti laa noo amanti sin. Tumi. Ay ni fuudha jee bara. Afur jennu dhaadate gartee. Eh, wallahi. Keessaa qaba gartee. Ay. Wallaahi. Ba'uun hin jirtu abadan. Wallahi hin jirtu ba'uun. Anillee sookee taanii sii cafa. Cafaq cafaq cafaq. Daa cafaq. Afur fuudhu isiniin irraa harkaasa. Akkami afur jennu. Ati haa. Eh eh wallahi wallahi sa. Irra baasa. Eh eh. Irra baasa. Irra baasa. Wallaahi khalaas. Afur hin fuudha. Khalaas wallaahi hin fuudha afur afur khalaas hin fuudha. Waan isin gaafadhaa isin. Rabbiin nu afur hayyame rabbiin kan Laala nuti kan hin feenu, uume. hin feenu. Isin maaliif diddamme? Hin feenu afur. Eh? Afur. Eenyuma jennu. La tokko namni tokko tokko maal? Eh, Tokko tokkuma tokkuma jennu. miti. Eenyuma Tokko tokkuma. nama biraatii miti. Hafte hoo hafte hoo ta'e eenyuti? Taafte moo? Taate aftu Afur qaba. afur fuula kaa. Ay. Laa wallaahi. Laa wallaahi khalaas wallaahi. Biraa kana gootanii nu tumtan isa? Duuba akkami jettaa afur hin feenu. Wallaahi sila anaa isin tumuu. Ani fuudhee Laa wallaahi. Khalaas khalaas wallaahi. Nama jettaa daawwattoota. Waay. Akka daawwattoota waan jettu nuyi. Bijilaan deemu. Waay waay. Yalla yalla yalla. Ol deebi. Ol deemi. Wallahi ol deebi. Ol deema kaadde taamalaas ol Eessa deema. seera isa? Kootu. Ci seenan gartuu la. Sookkeetaa as keessa nu tumte. Kootu kaadura kanaas amma siin tuquuti. Kalaas ulee meeqa yoo deemte? Hay. Sirkuu jira san gad. Ay akka hoo. Silaa wayi nan bise sookketan. Inni afur afur nuun ji'a nuti hin feenu. Khalaas dhaamsi. Afur afur maal nuun Hay ji'a. harki illee moo? Isin fuunuu takka illee fuunu. Daawwattoota ammaa jette Takkitti illee fuunu khalaas. Dhaabbadhu hafe kalaas. Takkitti illee feenu. Haay. Afur eeganuu diddan. Eh? Takkitti isin feenu dirqiidha. Takkitti hin feenu. Mootii dirqiidha. Takkitti. Takkitti hin dirqiidha. Afur dirqii miti. Eh. Eh? Afur. Afur amma furuun hin jiru. Laal laal afur nu diddaniini. Eh? Takkitti isin feenu. Hay wanni akkasii. Wallaahi laa wallaahi. Ulee feeta. Khalaas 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 takkitti Takkittum. takkitti Oromiyaa. Khalaas wallaahi khalaas. Takkitti Oromtitti callaa fuuta tamaam. Mush burraa burree biraa dhufidda. Akkasi. Akkasi. Saniifuu hayyama dhiifama Khalaas gootee nu. dhiifama Nu gootee daawwattootaas. Khalaas dhiifama isin godhee kutaa. Kutaa. Hay kabajaan kabajaan. Dubbii dhaluu jirta dubbii nagaa yaala. Sookkeeta kaayi kaa dura. Haya Nuti dhiifamni illee dirqii ni beekta kenna. Sookkeeta qabattee Haya kun ora. Hayi, Haya hayi. la la la. akkasii hordoftoota fi kabajamtoota keenya Hay eessa seetare? akkuma nu godhu jiran ni gartaniimi afur didan Baafachuu deemtaan seera. Baafatu baafatu. afur didan takkittii malee jaan khalaas takkittii hayyamne Alaas. Tamaamayyee. yalla. Dhiifama daawwattoota hordoftoota keenya. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi Hanga viidiyoo biraatti wal deebiin. Bye.